dun nu obaleyanki ragge fada wallahi sumolay akwanu bulti kenya franki gorajuru akwanu tegerte akuma barbane bulti kenya ti tabacha juru isiniti fakata jira no kana samu kaysa of balesa lagese ankesa tuwe chara anis isinis nama akuma barbadameti namni hundu yaro hunda agenda tani namni akasira nu hasule barbane tau sammo akka carrate namni kamu hanga rabbina yamefitu olinjirata kesammo yo carran sani olinjiranne addambo wanu majuru akanto akamaletu wo melmana makana dabatu tu sababni kenya datawule akka daban nutabisa nutabise ammo jara kenya doktor asliki ya wanni nanamma sela dubitana diyotana akuma fede sosote lafati nu gabufte wan sela isin jetu sanis agarte oso amma isi wanni ni imbe ko ni sina softu yo imachu yo imatte sini yo ani nambe kusante ai matu rakon ka budaru ko kesa wa ya baka kesa ngo ra isi mata imata kesa ngo nan arar mo kesa nu matati mu barbada male anavi de ngada akuma tretti amatte kesa wali na sofne turre wan bade jetu kana natin imne baka gizee bira haasofna jettee duma waa'ee araara akka araaramuu feetu waliin dubbanne gizee bira haasofna jettee duma ammallee qaxaroorraan geettee na cufte akkuma ammaa kana ammallee reefin araaramna jettee kaate baatee deebitee natti jijjiirratte dubartii zabana akkitti erga qabanu dhabne kadhiiri akkasii biree doktor asli amma nama kuma afurii kana irratti irra dhaggeeffadhu doktor asli kiyyaatillee dhiira ilma dhiiraati amma himannaan banii kadhiirhimannaan miti isiin naafiin tuni yaani fakkeenyaaf yoonifi yoo walitti araaramna jenne nama waan miidiyaa irratti jedhameedha dhageeffadhu waan miidiyaa akka jaanno gowwaan waan gabaan dhageessaniitiidho isaa jaan kanaafu warri amma fakkeenyaaf angaafa isiin naafiin jaartiin ta'e ol baateeti kaartoonii isiin jettee naan jedhan era dhaggeeffadhu doktor asliki qolola irraa baasnee haasofna okay eega kaartoonii naan jettee anaafisiin tun waggaa sadii oliin turre osoo namni gartee guyyaa tokko kadiirii fi naafi waggaa hanga kana oliin turanii namni osoo hin jiin waggaa sadii oliin teenye garuu waggaa sadii hojjetan isan keessa gammachuudhaan aanaa Itoophiyaa galee suudii irraa illee aanaa bira dhuftee yaani jaalaluma kiyyaa suudii irraa illee kaasee na bira fide dhuftee achittis hojii jiraachaa turre haalaatuma ammoo rakkoo uumamee jiruuf jireenya. Nyaatu akkaan haadha warraa kiyyaa aan of dura haadha warraa kiyyaa ergurra haati warraa kiyyaa dhiifadhee ayyoon deemee dalagadhee hajuutu nagoomaan adda deemnee ture wallolleeti isin deemne angara biyyaadha. Namni keenya akkitti beeku dubartiin deemtee dalagattee abbaa fi ilmoon ammoo biyya taa'u beekan nu bira argetti ammoo yoo aan hin beeku akka biratti dubartiin hin deemtee jaarsa manatti dhiiftee dalagdeetti hin deebitu. Aatuma gartee wanni kiyaasan amma dhimma dubbii gartee kaartoonii jettu sana amma gaafa san hin deebisneef ol ba'e leeyyannaa'uu ni hin beeka girriisa ajandaa nagartee hedduu owwaa ture kadhiira akkamitti hin deebisneef hanga hatta hangaati gartee sodaataadha ati gowwaadha naan jaanii turan garuu ani hin deebifneef keessumaaniin akkasii ol baatee miidiyaa irratti maqaa kana naan kennite jedheetiin ani gartee akka jaartiiti yoo ta'uu hin dandeenye sitti himee jechuudha sii gadee. Yaani leenna'u jaartiin namaa takka miidiyaa irratti baatee unkaan agartee yoo jecha sani hin jennee jettee ammoo ammaan tana ragaa dhiyeeffatu qabdi akka hin jiin yoo ammoo agartee jecha san kaa jettee jiraattu taate maaliif akka jettee kunoo sitti himuu dandeessaati obboleessasiiti yoo hin jennee jettee ammoo amma kunoo ragaa qabatamaa jiru fidattee hin jennee jechuu dandeessi namaa waliin muree maarree godhee osoo hin ta'in isii afaan kiyya hambaanee jettee sirratti kunoo yoo hin jennee jettee leeyyaa kakattu. Leenna'u ani ilma dhiiraate ne wonde lijne abbaate ani gartee nama gartee dubartiin arrabsitee ol deebi'ee rafuudhiisi nama duba anaafi amala kiyyatti anaaf jaartiiti jedhuu namni seenee kaasuun barbaadu amma guddummaa hin beekte amala kiyya warri isiitu beekama. Amma kadhishaa saniif itti dubbiidha naafiin akkana jettee kadhiidha akkana jedhee miti kaayyoon kiyya hawwiin kiyya ati hin jaalattaa isiin si jaalatti namni yoo wallole. Waliin faarsu jaarsaaf jaartiin walloluun durma jira dubartii yoo aartee waan jettuun beeytu
جارسي وآريها قد أوم بيكو كن إفا غلط وما أبون نكينا كخيون نكينا رأسلوفي نمو جارتي كبا كجارتين كامل اللي هاد إيسا تو أبا إيسا تو كوال بولشو بيكا أولا إيسا أرغا سيغالي مالي فاكنا جتة مالي فونو جتة ميت جتشا ميت أما دوبي كبار بادوان إسين وان تري تري والي ديفتاني أفوين آي لا جتاني سيغالي akka walitti deebitan barbaada malee ani naafin arrabsite kadir dhaye arrabse ebaluu badii qaba ebaluu badii qaba badii isinitti muruufi miti oyfi walii gaatanii jaarsaf jaartummaa keessaobboleeyyanummaatittasliidhiifamaa jecha sani warri viidiyoo raabbate heddutu jira garuu haasawa namni yogguu haasawa argite haasawa saffiddeama fakkeennaafi waan an irraa jalqabee haasa'ee fi bakka isaa itti muratanii jette dhanii poosti godhasuun kabiraati yoo jiraate hundi keessan fidaa poosti godhaa seeraanaa dhageeffatanii haasawaan keessaa haasawetini itti jechuu danda'e ila asliki jerage kabibi hafita tukunama do no kabigi yedebisi kabigi yedebisi ani nafiti ya waliti araramu warbada asli ani kumba yesi jalatta taran qabdu nafi waliti no aran sinan jette monjen yes rakonga buati gafiki ya ane naga no jette monjen jette monjen jette mi yes jade okay ani motu je cheke tam fudde katakka waye ke nafiti hinasain naafi wallahi jechuun ani duraanillee hedduu walitti dhiyaannu akka isiin namummaa qabdu akka isiin jabduu taate dheengadda gaafa maadariin xiyya dhukkubu dheessillee gidee ati waan kanatti himtu sitti himee ture rakkoo xiyya itti na fide bilbilaa fi ture dubbisaa ture haadha xiyya na yaachisaa turte gaafataa turte abbaa kiyya obboleessa kiyya warra maadarii bira taa'an taratara akka isaan boqonnaa fudhatan buna dhaabde fi geessaa turte sigalee kun galata sigale ani eega abbaa manaatirraa dhufte galata biraa waan godhuufillee qabu bultii isii kadii diigame kana walitti deebisee yooma xiqqollee taate ruubi malee taate galata isii kana ofirraa deebisaa bammiloo gaafadhe malee waggaa meeqaa keessi deengaddamaa keessa naasofne bar xiqqo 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 kaasa yoom guddoo haasofne xiqqo xiqqo haasofneemi hin beellamanne jettaare ati amma taa'i naafi akkana garaan jabaatini jiini ji arabadaanati jaarsa keessatti walitti deebiitini sooma kana soome mucaa onneen dhaabini mucaan baay'ee si jaalata ramadaani seenne aga ramadaani seenu inuma dhara kana inuma goonaa osoo ramadaani seenin xiqqoo hin dhaqqabanna dharri tun illee dhumuuf deemte tiifixa qoyanaafati keessaa waan haasofnu jira ramadaanu nu dhiyaate sobuuleen hin ta'u agasi xiqqoma osoo ramadaani seenin guyyaa diidama tana keessa dhaqqabachuu qaba ramadaana garuu ati ramadaana asitti araaramuu fedha qabdaa mire fedhanii qaba garuu waan si himutu jira in kolfina warri foomanti kheer inshaallah walla maafi ummata maal jettanisi warri as jala jirta warri naafifi kadiirin deeggartooni kadiirin naafi maal jettan naafin naabeella ma jirti kadiirinis dhabee waan dhabe sanis qabaa san immoo keessaa naasofnaa naafati ila doktar okay dubbadame maa jetta kadiiro ati ammala dubbiin akka amma afaan agartee wonni ijaanii afaan badaniis keessa daranii afaan tolaniis osoo hin ta'in waan takka laallee dubbanne bareedaan itti fakkaata leennoo amma namkeessa olii gaffiiganiif hin barbaadu wallaa isin lamaan waanaaf tokko wallaa baay'ee isin jaaladha yes doktara kiyya wanni ati sodaatte naaf gala amma bari yaani haasoo normaaluma gara kanaafillee yaani jechuun wanni isan waan miidiyaatti gabbe'ee ture beete fakkeenaaf akka kiyyaattillee akka gosa xiyyattillee akka maqaa ganda kiyyaattillee wanni san waan gaarii hin ta'iniif yaani waanuma kanaa'u jechi kiyya amma ishiin yeroo hedduu wanni isiin fayyadamtu ana biratti illee jechaadha amma naafi ishiin sababni irra wal dubbisuu dandeenye sababa obbadeeyite fatiyaa mijayyoo as jirtu fatiyaa sabboontu arsii namni hin beene hin jiru
dhimma isii sababa kana wal dubbisuu turre isiitu akka gartee wal dubbifnuuf tiktookii isii keessa yeroo duraatiif dhiyoo kana akka biyya kana deebiteen biyya Itoophiyaa galtee turte waan kana fidde. Kana yeroo kana isiin amma ani waan kana agartee hin jenne ka jettuun dhuftee miree kanaafu hawaasni kuni jecha kana eessaa fide? Kanaaf hawaasni kuni uummanni warri Giriisaa kuni jecha kana eessaa fide ka jedhu baruu barbaada malee nama yaani nan murii isitti naa murii miti yookaan nan murii yookaan naaf itti murii mi asii kii jala. Hawaasni jechi gurra hawaasaa seere kuni eessaa dhufe yaaduma juusan baruu barbaade afaan isiirra sii galee? Ati jecha namaa kana maal irraa goota ijaartii ta'e araarfatte warra waan akkasii oliga of ijaartii ta'e kiisiin gillata lataa garaa gubuu qabda. Uummata duratti maa akkana naan jettee kuwaan si alagaa taatee dhiifama of gaafachiisu yuun sirri miti wallaahi kadhiiro wallaahi isa dhugaa rabbi sitti maa. Lakki asli kiyya bara ani isaanii miti bara kaayyoon kiyya. Jechi wanni isiin fayyadamte waan biraati. Yaani fakkeenyaaf wannuma amma warroota waan san jechuma san malee yaani warrootuma jecha naan jedhu malee warra waan isaan amma waan isii afaan keessaa bahee hin argine waan san yoo ana fudhattee hin baane garuu naafiin akkanatti jettee ka jedhuun dhagee laala argite an amma gurra kiyya keessatti hin dhageenye garuu naafiin akkanasii hin jettee naan jaan dhufanii argite. Kanaaf jechi san amma gaa okkee egaa akkas taate eessaa fidde ati maal jetteeti jirri kun akkana jechuu danda'anii oomishuu bara adda baafachuu barbaade dooktar hawaa uummata kana duratti. Sambooda keessaa isiin haa dubbattu hin dhaggeeffanna maarra koo qaba sambooda keessaan deemna kalaas. Dhageette kanaafi. Dhagee bara na ficcisiisuu diddarree fillee haasawa namni dhaggeeffatee bakka yoo sa'an itti dubbadde isaan irraa muratanii fidanii olii ga'oo faara yoo qabaatan haa fidanii ammas poostii godhanii guutuu isaa hunda wajjin haasawa namni yoo haasawa argite. Miiraanis haa ta'u miira keessaa bahellee ka haasa'u fidanii hunda isaa guutuu poostii haa godhanii ala kulli haal malee ani isarratti geeffadheetiniin akkas hin jenne. Maqaa keessaan isin ilaalluu re? Gaariidha okey ishii ati akkam jettiree naafi yaani ati akkam jettiree eegana irratti hin xiyyeeffatin ishii wanni ati jette mee maali? Jecha kaartoonii jedhu jedhee jira garuu jecha san siif hin jenne ani haasawa ani haasawa keessaa fidatanii kadiiriin jette dhimma ol qabsiisanii kadiiriin jettee jedhan. Okey akkan amma kun walaal haya maalirra jetteeti yaada bareedaadha kun namni waliin haasawuu danda'u qabu ol sodaachuun gaarii miti maaf ol sodaachuun haasawa amma fakkeenyaaf haasawa yoo isa tokko yoo haasuftan amma guutuma haasawu jiraami haasawa amma fakkeenyaaf asliin kaleessa yogguu haasawu. Fakkeenyaa fudhannu haasawa dheeraa haasawee jaartii tante akkana godhe isii san keessaa fidatanii olii ga'oo faan turre jecha ijoo keessaa fidaniitiin poosti godhaniif guutuu inni jedhe garuu bakka gaarummaa isii dubbate qaba bakka badaa isii dubbate qaba saa walalaa isii san keessaa fidanii poosti godhan keessanillee akkasuma fidanii keessaa poosti godhan gabaabumatti malee kadiir kaartoonni jettee barreessite yoottan koottaa dubbadhaa jalatti. Okey no problem tayyibaati jechuun maalirra jechisan jechuu dandeessee jedhee bar maalirra jetti ilaalaa naafi kan addanuu baasi kan. Akkam maalirra jettan haa ta'a yeroo sanaa baasii keessatti haa seefa. Obboleessa kiyyaati jaartiin ta'e yoo feete kaartoonii si haa jettu yoo feete homaa ofirraan qabu si haa jettu si gale jaartiini. Waggaa 100 waan isiin barbaaddu gootee fi guyyaa takka yoo waasirraa dhabde erga gaafa sitti dabalameeti gubachuu malee maannaa goote siin jetti. Homa duraan jiru mara kun si galee waan idmeelikkii gooteef kana hunda hin waakkatti. Kanaafi ati bultii ta'e yoo barbaadde waa waakkachuun aartuu waa jechuun humna ofiitti waa jechuun amala dubartiiti. Akka naan jette naafii teetiin walitti araaramuu barbaadda haala wasa haalan naafiin kunoo atis kunoo girrisaa wal isin dhabsiisillee kunoo. Lakkii waan isin naan jette guutuu dhiifama of gaafachiisee uummata kiyyallee amansiisee maal jechuu barbaaddata akkasasuu mirga qabda atiif naafillee haala tokkuma. Garuu karaan gabaaban nabii keenya dubbiin teessan maami ooftii jennaanii nagaa horame sarratti abuu takkutti dhiifnee. Ta dhuftuuf yaannaa jedhan takkutti kutteerti atillee kwaatariin jirta isilleen finfinnee jirti adda fageenni wal isin yaachisee jira
namni wajjin nyaate wajjin dhuge wajjin gangalate sigalee wajjin beelaye wajjin rakkate wajjin kuufe gaddaaf gammachuu wajji dabarte jette jette miidiyaatin wal dhabuun qabu isin siratichiitin goone ati ratichiitin goone sori ingiliffa kanan beeytani isin frendi siratin fidanne ati mataanuu irratti hin fuune ingilizanya waan hin beeyne fichiitiin kun hiikkaa isaa akkasi baxaam kabbaan nigiggiru amma osoo isin lamaan ingiliffa beeytanii waan nama boochisu chiitiin jedhamu kun maameen faan xabdiisan faan diyaasporan hin beekane kanaaf wal dhabdeen keessan girrigirrii miidiyaati girrigirrii miidiyaa kana mootu ofirraa callisiisu isin lamaan walitti deebu bultii keessan ituu oofachuudha sii gale ani kaayyoon kiyya isin walitti akka deebitan hawwin kiyyalle akka isin walitti deebitan male naaf itti badii muruu kadiir itti badii muruu miti yoo waan hunda walii dhiifne badii waliin balleessine walmine walii dhiifne afoon na illaa waliin jenna jettan kunooti yoo mootuu dura keessan gurupii nuu hidhi haasofne walii gallee ummata nu jaalatutti guyyaa biraa himna jettanilleetu tara tara dubbadha yaanni kee maali kadiir eegas naafidhaa dubbattu kanarra dhaabadhawaa waliin jettanii miti ayi doktora dubbadhaame isinni carraa kennani kadiir dubbadhu ka dura soddaa kennani soddaan kabajaadha okay inshaallah hundaafuu bakka waan jiru dubbanneeti akkasimee keessa waan yaa'u sila ta'uu qabu hunda asirratti dubbachuunis nattis ka wooma hundaaf seeftii kiyyaafillee na gaarii waan hin taaneef keessan jetta keessan irra ogessan booda akka haatu jette egaa keessaan xumurree booda gammachuus ta'uu dhufnee akka warra kaafaa hosanitti asirratti ibsa kanina inshaallah. Naaf yaadoo maal jettu? Gaayis namoonni kuma dhibba kumaa fi dhibba tokko as jirtan warri naafiif kadiirri walitti araarsina jettanii gammadanii dhuftan warri maajarri kun wali araarama jettanii jala kana araa jirtanillee araarri har'aa akkuma araara Taanzaaniyaa har'aaf didameera yeroo itti aanu walitti deebina ammasitti deeggartoonni naafitiif kadiir karaa hojii keessanii deemuu dandeettu didameera har'aaf akkuma kadheen gadda abaawatiif bilxiginaa sanameera deeggartoonni umufiroo yoo jiraatan immootu umufiroon kuma dhibbaan yoo baate natti tola. Hundi keessanuu push godha oromoon duraanuu waliin galtu ka jaarsaa jaartii miti abiyyii fi marroonuu walii galuu dideeme gizee sadii moo gizee lama Taanzaaniyaa dheettee deefite osoo amma naafiin Tigree taate yookiin kadiir Tigree ta'e qaata araaraman oromoof Tigree yoosuu araaramti oromoof waliin galtu siyaasa irratti waliin galtu jaarsaa jaartummaa irratti waliin galtu rakkoo bara Tigree fuudhaa yookiin Tigree heerumaa bakka. Guyyaa tokkotti akka araarri dhufatu bakka araarri har'aa didameera. Qonna isheetu fuudhuun ooltu asli. Ila asirra laa doktora keenya qaalii nama. Ajandaa biraan bareeda waldinaanii keessaa bu'a gadi ushochi wanna ittiin tun fuudhuun qabdeetti utu. Araara eega diddan maal isinii goraa eega walitti araaramuu diddan hindi ana isin hunduu ana tokko bayaanarra dedededededede kaayyoon kiyyaa walitti isin araarsu malee ebalu fuudhuun oolu ebalu heerumuun ooltu eneen mana agabbaan mandinoo gaafa hoggaa deemu toroo barattu hundaa dirqama ija tokko laaluu qabda deema keessa wallaahi ijoolleen kun keessa wal jalaa jiran. Asirroo dhufan garaa walitti jabaatan mina aayinaatti fiqiriin jara kun fiqirii ijaan qabne bara fiqiriin naaf itti fiqiriin kadir aayinni yeleellaa fiqirnoo wallaahi halkan akkatti hirriba wal dhoggaa bulan asirra gizee dhufan bakka inni irra guddaa ta'uu fedhaa isiin irra guddaa ta'uu feeti endazii tidaar wusti endazii aayinaatti amaarinyaa yellam machaachaal mibbaal nagar allee wal danda'uu jedhu kun kabbaadidha. Deeggartoonni mufuroo ilillirraa kaasaa galee cattii darbaa dafa kuma dhibba guutuu dhadhaban jaatama guutaa yalla
jaada baguuta afuri cinaata na olguuta jabaadha ilili gatutu kaarafir odirratti hundi keessa nama kuma shaniif dhibba lamaan as jirtan kaleessa hin gargaarra jedhaa turtan nama kuma dhibba guutuu dadhabdani re kuma dhibba takka guutuu fi dadhabdani mee warri kaleessa hin gargaarra jedhaa turre sun amma nama kuma shanii kana keessa hin jiru hin soobdanii bar soobdanii waa bultii namaa kana boxoo boxan jireenya namaa diidan nama sadi nama afur qofa gammaa mufuroo ka giiftii kenna. Shame dha kun amma oromoo kuma shaniif dhibba lamaa kana keessa namni giiftii kennuu danda'u hin jiru miskiintittiin jireenya ofii ilmoo ofii wajjaa oofattu dhiisa maqaa isii olii gadi hin dhaayina yoo dhugaan jaalattan jaalala qabdaniif agarsiisa kuma dhibba guutuu dhadhaban jaalatama guuta kuma sadi qofa isin hafe kuma shan qofa isin hafe amma kuma shan nama kennuu dhabame xiyyaara takka inni gowwishataachuu koro dassi maayile kijibni natti hin tolu wallaahi. Wallaan kijiban jaaladhu wallaahi koppilinkii naa godha naammootu pliis kaalee hafar jedhe gargaaruufi miti ajandaafi arraba dheerate mana dhuguma likkee isinitti mi amma wallaahi amma anaa doktorii keessan karafaa kaasee waa'ee abdii kitaachoo kaasee mucaan sun kasilaa osoo haftamii ta'e badhaasanuu miskiina malee.